Dambalii jaalalaa. Nageenyi keenya kabajaa fi jaalalaa bakkuma isin jirtanitti isin haa qaqqabu. Kun qophii dambalii jaalalaa torbanitti yeroo kana isiniif dhiyeessinudha. Qophii dambalii jaalalaa keenyaatiin isin keessummeessaa isin waliin turtii kan taasisnu ammoo Anni Moonaa Naggasaa fi Obsii Fileeti. Goleewwan arfan Oromiyaa irra teessanii kan qophii dambalii jaalalaa dhaggeeffachaa jirtan, qophiin dambalii jaalalaa torban yeroo kana isin bira qaqqabu kunoo amma eegalee jira. Qophii dambalii jaalalaa keenya har'aa keessattis qabiyyee garaagaraa qabannee jirra. Maarree qophii keenya wal duraa duubaan akkuma qiqindeeffannee jirrutti isin biraan gahaa isin waliin turtii taasisna. Isin ammoo turtiin waliin taasistaniin kana itti guutuu qabdu. Kun ammoo haala bareedaadhaan nuuf dhiyaate akkasitti fooyyessaa nuuf dhiyeessaa nuun jechuuf 0 22 1 1 0 0 8 60 fi 8 61 toora bilbilaa keenya kana fayyadamuu dandeessu. Ergaa gabaabaatiin nuuf barreessuu yoo barbaadaniif ammoo 83 30 karaa itti isin gabaabsitanii bilbila keessan irraati ergaa nuuf barreessitanidha. Warreen qophii dambalii jaalalaa irratti nan hirmaadhaa jettaniifis nuti filannoo qabna. djobsikebeekii@gmail.com fi 29 19 karaa iimeelii keenyaa fi lakkoofsa saanduqa poostaa keenyaa walaloo akkasumas ammoo xalayaa qophii dambalii jaalalaa irratti ni barsiisaa anis ergachuun qabaa jettan ittiin nu biraan ga'uu dandeessu. Karaa iimeelii keenyaatiin warreen xalayaa fi walaloo nuuf barreessitan hedduu keessaniif walaloon keessan maal akka irratu, xalayaan keessanis maal akka itti dabaluu qabdaniif ergaa gabaabaa isiniif barreessinee jirra karaa iimeelii irraatiin. Egaan akkuma ergaan kun isin qaqqabeetiin ergaa sanarratti tokkoon tokkoon keessaniyyuu maal akka sirreessuu qabdan kan nuti isiniif himne sirreessitanii yoo nuuf deebistan walaloo keessan akkasumas xalayaa keessan qilleensa irra isiniif oolchuu dandeenya. Kanneen 29 19tiin nuuf ergitanii poostaan hanga nu bira ga'utti baay'ee turuurraan kan ka'e xalayaa keessan kan hambisnu ni qabna. Akkasumas ammoo walaloo keessan karaa poostaa nuuf ergitanii baay'ee yoo irra tureera ta'e ergaa isin dabarfachuu barbaaddan yeroo kana duukaa kan hin deemne yoo ta'e, yeroon isaa kan irra darbeeru yoo ta'e dhiisuudhaaf dirqamna malee xalayaan keessan tokkollee kan nu biratti hafuu hin jiru, walaloon keessanis nu biratti kan gatamu tokkollee hin jiru. Dhaggeeffattoonni keenya nu komattan waan jirtaniif kana kaasne. Warreen karaa toorota kanaa maaliifan ergadhaa, anoo qaamaan dhufeen nan dubbifadhaa, nan dubbatadhaa warreen jettaniifis OBN Adaamaa jirra. Maarree hundi keessanii qophii dambalii jaalalaa irratti hirmaadhaa isiniin jennaa. Kottaa qophii dambalii jaalalaa waliin haa hojjennu isiniin jechaa, qophii dambalii jaalalaa har'aa kana yoo sirba tokko affeerree eegalli maal jettani? Eeyyan, bareedaadha. Sirba tokkoon jabaa jennee ittiin bu'aarree deebinee dhufnaa. Ammallee turtii gaariin waliin qabaadhaan affeerraa keenya kabajaati. Qophii dambalii jaalalaa dhaggeeffachaa jirtu, kabajamtoota hordoftoota keenyaa. Sirba isin affeerreetti hedduu akka gammaddan abdii qabnaa. Qophii keenyaan ammoo qabiyyeen itti aanu kan nuti isiniif dhiyeessuudhaaf qindeeffannee jirru mijuu walalooti. Mijuu walalootiinis jechoonni akka jaalala ibsanitti tarraahanii qindaahanii dabareen kan keenyaa jechaa jiru, garasumatti isin dabarsina. Harmee koo, harmi dachaa tokkittii qixxee kumaa, anaaf waaqaa gaditti hiikumti jireenya koo, hiikumti maalummaa koo, naaf hirkoon kooyyuu suma. Ji'oota 9 guutuu garaa keetti na baattee, dararaa meeqa argitee, ciniinfattee, wawwaattee, anaan lafat fiduudhaaf lubbuu keeyyuu naaf laatte. Fokkuu koo naaf dhungachaa hunduma naaf dandeesse. Naaf jiraadhu harmee koo, yaa harmee anaan deesse. Naaf jiraadhu harmee koo, jabduu koo ishee naan deesse. Anaan nuffiteen teessu, takkaa boqotteen beektu. Obsiteet naaf dandeessa rakkina koo hundumaa. Kumaatamni iyyuu bu'ee kitillis lakkaa'amee sin madaaluun gonkumaa. Nan beela'ee hin jettu, hin himattu beeluu kee. Mudhii kee hidhatteetu dandamattee eeluu kee. Anaaf jecha barrista akka simbira koola. An fandalali'eetan bakka barbaade oola. Situ bakka koo cinqamee anaaf miixataa oola. Ati naan guddisuuf jecha gaaraaf dachaa naaf buuta. Yoo dirqamni dhufe immoo naaf jecha iyyuu ni duuta. Afaan kee keessaa fuuteetu anaan afaan na keessa. Oddoo ofii kee hin teenye ol gubbaatti hiixattee ana ilmoo kee keessa. Ati anaaf eenyummaadha, eenyummaa anaaf lubbuu. Mootii koo, giiftii koo jedhee yoon si faarse mee natti ta'a cubbuu? Ani naaluun dagadhu oolmaa fi dadhabbii kee. Gartokkee qaama keeti an bu'aa lubbuuf dhiiga kee. Ati anaaf hiika kooti, hiika anaaf jireenya. Kan garaan ishee qulqulluu naaf hin qabne hammeenya. Kan jaalalli ishee takkaa of keessaa hin qabne shira. Anaaf waaqaa gaditti si qofaatu anaaf jira. Jaalalli heddummaatee hin madaalu isa kan kee. Ka'een baasa osoon jedhee hin danda'u oolmaa kee. Gaafa rakkoof muddamaa wabii siin awwaammadha. Anoo waaqatti aanseen sumaanan lakkaawwadha. Naaf jiraadhu deessuu koo obsituu koo waan mara. Hammeenyaaf hamtuu dhuftu waaqni haa qabu sirraa. Oolmaa kee lakkaa'uudhaaf yerootu na hanqata. Yeroo waa'ee kee yaadu garaatu na mooga'ee afaantu na waakkata. Dubbadheen fixa jedhus hin tilmaamu oolmaa kee. Giiftii koo takkittii koo anillee yoon dadhabee waaqnaa baasu beenyaa kee. Situ rakkoo kiyyaafoo dafee anaaf birmata. Yoo muddamni itti dhufee afaan koo sitti iyyata. Harmee jedhee si waamee gara keetti gadooda. Ati nagaa naaf taanaan ani tokkittiin kan kee akka leencaan barooda. An jireenya keen fedha addunyaa kanarratti nagaatiin naaf jiraadhu ati deessuu gootaati. Nagaan naaf jiraadhu ati ka jiruu kooti. Sabboontuu sanyii kiyyaa haadha simboon basaqaa naatoon kee urjii ta'ee dukkan halkanii saaqaa si ilaalaa yoon oole mudaan qabu bifni kee ormummaa kee keessaa calaqqisa ifni kee waraana jaalala keen jireenya koo to'attee haalaaf amala gaariin qalbii koo na mo'atte yaadni kee na gollobaa hawaa keessa na oofee utuma nyaadhee dhuguu na qallise na soofee halkantu guyyaa ta'aam yommuu taa'ee si yaadu ifniif dukkannillee waadaa jalqabaa kaadu. Bakka ati jirtu dhufuuf hin daanga'u faanni koo of biraa yoon si dhabu nagoo lama yaadni koo uumaatu naaf hiixate galaa umurii guutuu barcuma onnee korra haalaanis gadi hin buutu situ na keessaa qaba iddoo adda baafame foddaasaa gubbaarratti suuraa keeti kan kaafame si eessituu kootati siin dalaga miirri koo tokkittii akka lubbuu anaaf sidha firri koo lookoo kiyyaa ya lubee qal'oo ko mudhii soonsaa dilbiif gumbiirra caaltaa siin qabaachuun na boonsaa. Siif moggaasuuf nan dhabe maqaa gaarii si ibsu gaafa ittiin si waammadhu kan garaa ko na ciibsu damma ko yoon siin jedhe dammas ni nuffa namni aannan yoon siif moggaase itti makama dhabni urjii ko siin jechuudhaaf ifni ishee dimimmisa jaalalli kee galaana hin beekamu hammisa nyaata obsaan eeggatu yeroo isaarra yoo darbe yaadni kee nama deessee mirga jiruu koo sarbe dhungoo qofaafi miti kanan fedhuuf si arguu baddaaf gammoojjii caalee siif gubee kan na wargu yaaddoo jiruun dagadha si ilaalee nan quufa morma kee jala lixee foolii jireenyaa suufa hidhii kan kee xuxxuuxxadhee morma keetti marama biqiltuu jaalala kee shoggareen itti arama atis naaf ta'i malee akkan dheeressee yaadu waadaa jaalala keetii anis deebi'een kaadu imala jireenya koo egeree milkeessita abdiidhaan na ijaartee fagoo naaf dhiyeessita ati naaf dursituudha qabeenya koshee gaarii situ dhufee na soora abjuudhaan halkan waarii kanaafan si buufadhe bakka waa mara kootii sittii gargar hin ba'u guutummaa bara kootii. Gaaddisaa Tamaam Sayyoon Oleerraa. Mijuu walalootiin ammana isiniin jenneerra hordoftoota keenyaa isin ammoo walaloo barreessitanii qophii dambalii jaalalaa irratti hirmaachuu yoo barbaaddan nuuf barreessaa karaa iimeelii akkasumas ammoo karaa lakkoofsa saanduqa poostaa keenyaatiin nu qaqqabsiisaa isiniin jennaa nuti ammoo deebisnee isiniif dubbisnaa kanatti aansuudhaanis qabiyyee biraa qabna ni moona. Eeyyan qabiyyeen qophii dambalii jaalalaa keessatti hammatamee jiru inni kan biraan ammoo xalayyaadha. Xalayyaaleen har'aaf dabaree argatanis kunootii ammallee turtii gaariin waliin qabaadhaan affeerraa keenya kabajaati. Addunyaa kanarratti akkuma sekoondiin gara daqiiqaatti, daqiiqaan ammoo gara sa'aatiitti, sa'aatiinis gara guyyaatti wal duraa duubaan lakkaa'aa deeman umurii keenya keessattis waan hedduu galmeessaa deemna. Kun hundumtuu garuu bor kanan ta'aa, har'a akkasin ta'aa, amala akkasiin horadhaa, miira akka kanaatu natti dhaga'amaa jennee itti karoorsinee miti. Kan nuti haala kana keessummeessinu haaluma addunyaa kanaatu karooratti baasee haalaaf amala keenya jijjiiree jiru addunyaas jijjiira. Nagaa koo isin daganne. Nagaan koo bakkuma isin jirtanitti dhaggeeffattootaaf qopheessitoota qophii dambalii jaalalaaf isiniin naaf haa qaqqabu. Itti aansuudhaan naman hedduu jaalladhu, hedduu kabaju. Waa'ee isaa buusee baasee Halkaniif guyyaa, halkan abjuudhaan, guyyaa immoo deemsaan itti dhiphadhu. Kanan waaqa uumaattis dabarsee yeroo mara waa'ee isaa laattadhu. Hiriyaa koo kanan baay'ee jaalladhuuf bakka ati jirtutti siin naaf haa qaqqabu. Kumaa koo akkam naaf jirta? Nagaa keetii? Jiruunoo akkam? Tarii maaltu beeka maaliif karaa qophii dambalii jaalalaa xalayaa naaf katabuun si barbaachisee naan jechuu dandeessa. Sababiin isaayyuu guyyaa guyyaatti waliif bilbillee haala itti jirru waliif ibsina waan ta'eef. Ani ammoo waa malee manni hin aartuu akkuma jedhamee mammaakamu waa malee miti. Kanan har'aa waraqaaf kobbee koo kaasee xalayaa kana gara qophii dambalii jaalalaatti barreessuuf kanan dirqamee fi sababa malee miti. Kumaa koo bu'aa bayii jiruu jaalalaa keessatti nu mudate kaasee haasa'uu waan natti toluuf sababiinsaa mudannoo kan keenya fakkaatu warri qaban hin dhabaman waan ta'eef. Kumaa koo aniif ati bakka kanatti wal arginaa wal barannaa jennee itti karoorsinee wal hin baranne. Garuu ammoo haalli jiruuf jireenyaa namoota kamiyyuu wajjin akka wal nama barsiisu anaaf siinis haala hojiitu wal nu barsiise. Maarree haaluma namni kamiyyuu wal barachuu danda'uun aniif ati wal barannee ergasiis walitti dhiyaannee haalaaf amala walii keenyaa ilaallee wal jaallanne. Hedduu akka na jaallattus naaf ibsite. Anis haalaaf amala keen booji'amee waanan tureef yaada kee mamii tokko malee tolee jedheetti walii gale. Ergasii garuu jaalalaan anaaf siitii baatiiwwan hedduu lakkoofsisee jaalala ho'ituu waliin eegalu gidduutti wanti nuti hin eegne nu mudate. Innis akkana ture. Anis nama baratee hojii argateeru waan ta'eef atis akkuma koo waan taateef hanga yoomitti haasaadhaan waliin turraa akka aadaa keenyaatti maatii itti mannee maatii beeksifannee wal fuunee wal wajjin jiraannaa yeroo jennetti karaa maatii koo wanti nuti guyyaa tokkoyyuu yaadne gara keenyatti fuula deeffate. Innis akkas ture kumaa koo. Yeroo ati mucaa keessan naaf kennaa jettee gaaffii kabaja qabu maatii kootti ergitetti isaan garuu nuti mucaa keenya siif hin kenninu, nama nuti jaallannu, nuti kabajnutu jira, ati mucaa keenyaaf hin taatu jedhanii deebii akkasii siif deebisan. Ani garuu si jaalladheera. Nama isaan naaf jaallatan hin beeku. Si waliin jiraachuu fedheera. Ani garuu si jaallachuu koo, si kabajuu koo fi si waliin hawwii jireenya gara fuulduraa qabaachuu koo irra deddeebiidhaan siifan ibse. Ati garuu nan amanne. Maatiin kee nama ati hin beeknetti sin laatanii ana dura nama haasofsiisaa turteetu jira. Kanaaf jecha isaan isa jaallataniif malee nama baratee ofii isaatiin of danda'e. Maatiin dirqamaan nama kana jaallachuu qabda jedhanii sin dirqisiisanii. Kanaafuu sumatu dabana irratti hojjetee naan jette. Kumaa koo an nam lama ta'uu hin danda'u. Sis hin sobu. Si goyyomsaas hin turre. Dhugumaan jaalaluma dhugaa isan si jaalladhu siifan kaase. Maatiin koo nama ofii isaanii fedhaniif si kenninaa anaan jedhanis murteessituun garuu ana. Isaaniin amansiisee isaan hubachiisee si waliin jiraachuun fedha. Maatii koos siinis dhabee jiraachuun fedhu. Garuu ati osoo hedduu na jaallattuu eenyummaa koo beektuu anaan dudduubatti yaada maatii kee irratti walii galtee ana irratti daba hojjettee jettee dararaa irratti dararaa naa dabalaa jirta. Kumaa koo akkuma kaleessa onnee qulqulluun si jaalladhu. Iftoominaan ani si waliin haasa'u har'a sin jaalladha. Garuu karaa hiriyoota keessa karaa namoota si beekanii si mariisisee ofii koo sitti dubbadhee si amansiisuu dadhabuun koo hedduu na gaddisiisa. Kunoo har'as na amani. Akka addunyaan guutuun dhaga'utti. Ani siin hin jaalladha. Yaada maatii koo isaan mariisiseen isaan amansiisee si waliin jiraachuu fedha. Akka ati na shakkituu fi akka ati na ilaaltu miti. An nama kan biraa waliin haasaa jaalalaa hin qabu. Kanan haasa'u si waliin. Kanan jiraachuu fedhus si waliin. Maaloo yaada maatii koo na tilmaamtee yaada isaanis akka hin taanetti hubattee Anaa fi jaalala kee akkasumas ammoo anaaf maatii koo ija jibbaan hin laaliniin siin jedha. Sin jaalladha. Si waliin jiraachuun fedha. Waan hundayyuu haasaadhaan furmaatatti haa laannuun siin jedha. Hiriyyaa kee kan baay'ee si jaallattuu fi si kabajju ana Biqiltuudha. Magaalaa Walisoo irraa. Hiriyyaa koo kanan baay'ee jaalladhuu fi baay'ee kabaju Kumaa Gaariitiif magaalaa Finfinneetti kan argamuuf. Maal jedhee yoon eegale naaf wayya laata? Maal jedhee yoon eegaledha kanan yaada koo seeraan ibsadhu? Mee jechoota sammuu koo keessatti tarraa'anii jiran keessaatii isa kamiin yoon eegale waan garaa koo keessa jiru gad baasee warra dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaatti himadha laata? Hin jiru jechoonni iyyuu hin jiru. Homaa dhugumaan jedha hin jiru jechoonni. Akka namaattoo si jaalladhe. Akka namaattoo onnee koo siif bane. Akka namaattoo jaalalan siif qabu baasee sitti himadhe. Mee kan biraa maal ture kan narraatii barbaadamu? Dhuguma si jaallachuutiin alatti ani siif akka gooftaa Yesuus of fannisuun qaba? Si jaallachuu koo sitti agarsiisuudhaaf lubbuu koo siif dhabuun qabaa? Mee naa deebisi mee. Maaloo yaa dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa dhiifama keessan naaf baay'isaa. Aariitu keessa koo gubee na waxalaa jiraafan aariidhaan dheekkamaa eegale. Malee silaa qophiin dambalii jaalalaa qophiitti aarii ibsatan miti qophiitti jaalala ibsatani malee. Ani garuu isa keessa koo waadee na waxalu kana ibsachuu dhiisuu hin dandeenye. Mee dhuguma isinumtuu ilaalaatti natti murteessaame. Akka namaatti ishee jaalladheen, jaalala koo isheef ibseen jaalala waliin eegalle. Jaalala erga waliin eegalleetii isheen kan kootii ani kan isheetii jedheen isheetti of gateen jiraachuu eegale. Ishee malee kan biraatti boquun koo jal'atee hin beeku. Ishee malee kan biraatti iji koo culuullattee hin beektu. Ani ishee malee jedhee gara ishee ilaaluu malee gara biraa ilaaluu dhiisuun koo garuu boodarra akka na miidhen beeke. Ani ishee malee jechuun koo waanan nama biraa jaallachuu hin dandeenye gootee akka isheen yaaddu na taasise. Akkuma isheen dhiira abbaa barbaadde duukaa kolfaa ooltu ani garuu durba tokkoyyuu duukaa kolfaa ooluu dhiisuun akka waan durbi tokkollee anaan ishi nan jennee fi akka waan nama biraa jaallachuu hin dandeenye tokkotti akka isheen na lakkooftee natti taphattu na taasise. Malee silaa yoona kana nan beeka akka isheen jilba kootti na kuftee maaloo akka isheen naan jettu. Har'a garuu ani jilba isheetti kufee iyyuu ishee argachuu hin dandeenye. Isheef amanamuu koo ishee dhabuu koof sababa akka ta'e reefuu naa gale. Anoo akkuma namaattan seera koo eeggadhee gaa'ela koo raawwadhee ishee fuudhaa jedheetiin obsaa ture malee silaa ani maal anoo karaa barbaade ba'ee abbaan barbaade jaallachuu nan danda'a. Siifo. Inuma na dhageessa miti amma yeroon akka itti aaree dubbadhu kana. Bilbila koo yoo narratti cuftu akkuma waan yeroo bilbilli koo didee jennaan maraachaa hin oolle tokko of goota miti ammati. Akkuma waan maaliif bilbila kee cuftee jettee nan lollee tokko of goota miti. Har'a garuu ani sii bilbillaanu ati bilbila narratti cufta. Ani sii bilbillaan bilbila koo black listii jala galchita. Gaafa ati bilbila koo bilbila black listii jala galchite silaa odoon qabeenya qabaadhe bilbila koo kana caccabseen ishee gatayyuu ture. Garuu immoo akkan rakkadhu waanan beekuufan callise. Namaan beeku namni gubaa laphee namaa keessaatii nama waxalu. Isa akka ramacii abiddaa keessa namaa gubu. Maal abboo? Akka kanaatti jaallachuu mannaa jaallachuu yoo hafe maalii? Moo jaalalumatu akkasi gubaa qabaa? Namni jaalalaan hin boqote jennaan jaalalaan dhukkuba garaachaa badhaasa argataa? Maaliif? Maaliif kun hunduu? Siifan, yaadadhu mee gaafa jaalala jalqabnu akkam akka turre. Yaadadhu mee, ani guyyaa tokko ati abaluu duukaa akkas taateettaa siin jedheen beekaa? Har'a anaan intala daadaa koo duukaa na argitee eenyudhaa isheen jettee odoo nan gaafatiin har'a bilbila koo bilaaklistii jala galchitaa? Akkas taanaan boor anaaf si waliin jiraachuumti keenyiyyuu waan addaati. Baay'ee na shakkisiisa. Baguma sababa argattee akkas taanaan baguma na dhiistee na jechisiisa. Otoo isheen bilbiltee sitti himtuu aniif inni homaa walirraa hin qabnu inni mucaa daadaa kooti odoo isheen siin jettu ati garuu homaa tokko gurratti nu dhageessu tokkollee hin arganne. Kana yeroo yaadu maaltu akka natti dhaga'amu beektaa siifan? Yoo qophii dambalii jaalalaa akkuma durii teessee dhaggeeffatta taate na dhaga'i sitti ni mala wanta yaadaa jiru. Akka kanaa yeroon sitti himu na amanuu hin dandeessu taanaan wantoota ani si amanee darbe hedduu isaanii biratti ati waan biraa akka hojjetteettutu natti dhaga'ama. Ana guyyaa tokko eenyu duukaayyuu na argitee hin beekne guyyuma tokkotti immoo deebitee akkamitti na shakkuu dandeesse ati? Maalii maal isheenii maal keetii maal waliin hojjettu maalii wal bira dhuftanii jettee odoo hin gaafatiin callistee bilbila cufattee baddaa? Moo durumayyuu na loluudhaaf sababii barbaadaa turte? Dhuguma ta'uus mala. Guyyaa tokko sitti balleesse akkan hin beekne nan beeka. Guyyaa tokko karaa koo qaawwa tokkitti argatte akka hin beekne nan beeka. Qaawwa ishee kanatti fayyadamtee jaalala keenya adda kutuu barbaadde akka ta'e nan beeka. Naa gala umaamni nan danda'a. Anoo natti haafuyyu. Siifan dhugaan sitti hima akkatti dhaggeeffattu dhuman beeka. Natti haafu jaalalumti kun. Homaa tokko nan barbaachisu. Isan kanaan dura bilbilee si dararaa tureef dhiifama naaf godhi. Kanaa booda eenyu duukaayyuu deemuu nan danda'a. Inumaayyuu walabummaa koo labsadhe anoo guyyaa har'aa. Abbaa barbaaddee kee duukaa akka barbaaddee kee ta'uu dandeessa. Ani haadha manaa hinaaftuu godhachuu hin barbaadu booriif. Hinaaffaan kee mana keenya goola mana keenya jeeqa malee homaa waan inni nu fayyadu hin qabu. Anis akkuma ati bilbila cufattu sana kanaa booda yoo ati naa bilbilte anis bilbiluman cufadha. Dhugaan sitti hima lamuyyuu bilbila kee hin kaasu. Garuu jireenya kee booriif wanta si fayyadu tokko sitti himuun barbaada. Haati hattuun intalan amantuu jedha Oromoon yeroo makmaaku. Ee dhuguma. Hangati of amantuun kanarraa si bare waan ta'eef nama itti dhiyaattu amaniitti siiqe. Akka ofii keetti yaadi. Yoo ofii kee of hin amantu taate immoo hin amaniin jaalallee kee. Ee kanuma. Siifan ana Gammee Tujubaati. Magaalaa Adaamaarraa. Asuma magaalaa Adaamaatti kan argamtu Siifan Ibraahimiif. Onnee toosiif baanne jaalalaaf ta'in qopheesse. Goleewwan arfan Oromiyaa irraatii dhaggeeffattoonni qophii dambalii jaalalaa xalayaa isaan nuuf barreessan keessaati har'aaf kan dabaree argatanii akkaataa dabaree isaaniitiinis nutis ammoo xalayaa barreeffame kana kan dubbisneef kan hangammaatti dhaggeeffattan kana fakkaata. Maarree warreen qophii keenya dhaggeeffattanii kanatti fooyya'uu qabaa jettaniif 022 11 00 860 fi 022 11 00 861 irratti yaada keessan nuuf qoodaa. DJ Obsikee Beekii at gmail.com fi 2919 lakkoofsa saanduqa poostaa keenyaa 83 30 ammoo karaa ergaa gabaabaatiin isin yaada keessan nu biraan geessanidha. Karaaleewwan kana yaada keessan akkasumas xalayyaaf walaloo nurraa hin qusatinaa isiniin jecha kanarraaf goolabuuf deemna. Obsiifilee fi Nimoonaa Nagasaa qophii dambalii jaalalaa har'aa kana akka amma dhaggeeffachaa turtanitti isiniif qindeessinee dhiyeessinee jirra. Abdusalaam Mahammad ammoo qophii kana gulaaleera. Torban qophiilee babbareedoo isin ittiin bohaartan irraas barattan qabannee hanga deebinutti Nagaatti. Dambalii jaalalaa. Jaalladhee taangara.